Aadaa boranatti dubbiin galtee akka itti galteetti ilaalamti. Sadarkaan keessa baatee falaa furmaati itti kennamu taa mataa isiitti jira. Akka maanguddoota jedhanitti gumii gaayotti waan dhiyaattee fi dubbiin cuftee hin laalamtu. Dubbiin gumii dhuftuun duuba keessisii qorqoratame gaaddisa qixeeffachuu malti cufa qixeeffattee waan jedhanitti ilaalame deemin itti kenname. Dubbii nam gumii gaayachuma dhufanii dubbii qarii hin jirre himachuu hin danda'an gumiitti. Dubbiin tun qaleessa geette eenyutti himatte raam geette hayyuu geette lichootam geette akkam tolchanii dadhaban han tahin lafuma haase gumii gaayuu qorattee rakkoo han ta'e machuu hin dandeesse yaala hayyuu fuudhanu. Gumiin tun yoo dhuftuu dubbii guutamtee dhuftee jira ta guutamtee hin dhufinii jira. Dubbii akka reefu baan ta'ani yuubi keessaa yuubii hin danda'in ta yuubii takka hin qorin ta yuubii takka hin gaafatin yoo siin gadaa dhuftu gumii yoo siin dhuftu hin guutamneedhaan ofirra deebisanii. Achi guutamaa dhufu malteedha. Takkas illee immoo ta dhuftiin jirti. Tafirra deebisanii achi qajeeltee achumaa buufattu illee ni jirti. Taa'ee dhufti deemtee gargumii dhuftu illee ni jira. Taa'ee aadaan guutatiin tallee cufi firra akkas deebisa. Duuba matana gumii gaayota taa'utti jirtutti gaaddisa miilootii kaasee haga gaaddis gosaatti dubbii hedduu ilaalanii irratti walii galaniitiin waan furuu malan achitti furanii gaaddis gosa ala buufate dubbiin gaaddisa walii galatti dhuftu. Dubbii achitti falaa furmaata dhabdu qofaa jedha abbu hura jaarso abba gada boranaa. Gaaddis gosa kan keessaatti immoo namuu gochii 17 cufa qophaa gaaddis qophaa ta'etti waan buusaa gonofaa waan araayel gosa waan niitii dhabde cufin dubbatti. Gaaddisii gosa hunduu walumaa galaatti wanni dubbiin gaaddisii gosa kun hin buufatin gaaddis gumii kan walii gala sunti dhufte achii laalamti achii furamti jechuudha. Mii gaayyoo ammaan tana gaaddis miilotti dhimmoota akka fixxee dhimmi immoo hin fixin gara gaaddis gosaatti fidde isallee xumuratte dhimmoota murtee gumii balloo barbaadanii laayyuu gaaddis waliif galaaf dabarsiti. Taa'an dubbatamtee miilee fixattee miilee gosi gosaan dubbatanii fixatanii. Wanti beebiitti immoo gumii cufa lallabanii waliin deebisan waan gamo taa'anii fixatiin hundumootiin faraddan gumii taana abbootii gadaa kanan farada guyyaa wanti beebiitan dubbii miiroon deettee fixachuu dadhabde wanti beebiitanan deebisanii har'an fixatanii murteessa. Guyyaan kun yoo dhan gochitu nam gos keessa gos qonnaa furu cufti namni miiloo qaba miiloo aanaa qaba miiloo tataa'e gara warraatiin tataa'e waan fixate waan kaane. Deebanuun walitti deebanuun akka dubbiin ilma nam akka dubbiin niitii nam akka dubbiin araa nam akka dubbiin eela inam akka dubbiin nam fittate nam guufate inam tanaaf guyyaa kan. Himatamaan gumiitti dhiyaatu duuba gaaddisa miilootii haga walitti deebii gumii kanatti yoo murteen kennamte isin quubsini haga guyyaa muummee lallab gumiitti olii yennoo mirgaa ha jedhe hayyuu gadaatiif jaarsa argaa dhageetti boorana Dr. Kabajaa Dr. Borbor Bidirreeti. Yoo dubbate nama naagahi. Hayyuu qiyyaan nagayi ebeeluun nagayi jedhee nama hayyuu tokko maqaa dhaatee fudhachuu hin danda'a. Yoo hayyuu dubbatee wasii murteessee illee ani dhugeeffannee gadaan nagayi jedhe warri murteefi kennee inni gadaa dhaqa. Gadaan laaltee akki murteessaan dhugumetti akki murteessaan jettee yaa'amtee waqeessa gartiif iyya waliyyannoon hin jirti. Muraa fi moggaasa muranitti warri murteefi kaasee akka inni waliyyatee argatu. Warri waliyyannoo kaawwanni si muran dhugaafaa jedha. Haa ifuula akkasii wayii jiraa jedhee baala alaafi. Sun akkas.